Ramana Nabena. Dahil ako di guruste. Nariyak gusto kamu. Wada ko. Ona diye. Happy birthday. Urjik ko torbera na bitam. Okay, dah kasih dah. Nadi. Boleh saya aja cuba boleh saya bek. Ibu cindi macam tu. Kuni mata ungkap. Nadi, kena mata ungkap tu. Ufata mo yung binagay. Bor binefi. Baka. Kali jolir adde goni bari kinya bil dari cek kapal jufitam. Wajho. Nari gitu. Hello. Puno tu manjira dem ne dua biro manjira galanjira mana? Kulfi biro? Nanu fane. Nadi. Kulfi biro ge senu pasmati ne. Kamu nu fa? Nadi. Abre. Lubu manjir ta abre. Bonar di lubu manu tu. Nampak cina na abre. Mal tu te narus. Mantu mana tu cina nardi. Ya du pisi kana ti marmi. Saru dama. Amma kena jadi saru dari tu. Abre ba mal kita. Amma kena tu saru tabre. Sardi. Dula warana ranture nardi ko. Naila na muana bakat. Rasa sampai kana benardi. Kun tindu badina abre. Kabarin teli nanti macam orang jen abre. Aramu saru tani. Atimi. Ramana Nabena. Dahil nabe. Dahil ako di guruste. Nariyak gusto kamu. Milli ko dame, kuku dame. Kana dua tu lami. Ana mona ne gajita se. Biya ko abu chuf jede. Kana baade mbara amiga kesa jora tu Renardos. Ati garu. Foto jarate. O bilgiye di o ifat. Abri sigara tini yekarjana. Wagga ngutu sama bagira ambuan turai. Abri. Sige turai. Sana mo matin ko yung makana abarani. Tama ya rumina shanani. Amar julle na mathera abri. Sabbi ke buta na mabarabar badatu. Wajur karna. Amu ata kostimu abam na ko ganjan. Dari soki. Siar ginna abri. Si aji sunan jala. Mana jos. Abri demi. Nadi. Ada. Mana bos? Mana jos are mana? Munyi demaka. Ndai kuli kanan berina kana chaturin naga disise. Shankara ko rabina no watu namu mako tishena jalatu annabeti. Aina arj riya jollumma. Ana biyu kun ismal na fayyadari. Shankara ko rabina no watu namu mako tishena jalatu annabeti la bakatu shagge gari. Bareedduu ko amma makkan si jaaladhu beektaa? Hin beeku meenatti himi. Sitti himu? Kan ammaa akkasitti sitti himu bakkee jirra waan na ta'eef nama baay'eetu nu dhagaa gurra keetti jedheetan sitti hima. Eshi. Bareedduu ko shamarreewwan addunyaa kanarra jiran keessaatii kana malaaf bareedinaan na boojjite suma qofadha. Yeroo hundumaa gaafan si wajjirraan oolus gammachuu daangaan qabneen argadha. Yoomiyyuu taanaan ija koo duraas dhabuun barbaadu. Iddoon si jaalladha. Naaf jiraadhu bareedduu ko. Akkasi gaa ati hooree? Ani sitti nima. Eeka. Anis gurra keetti. Tole. Bareedaa ko. Ansi malee mana guddaa ibsaan keessan jirre. Kana malees yootiin irraa fagaatee jireenyi koo dukkanaa waan guutamuuf ayyoomuu si dhabuun barbaadu. Iddoon si jaalladha. Amma barteettamitti hiree amman si jaalladhu. Eenoo atoo? Anis ammatti na jaallattu bareera. Ammayyuu taanaan kana mini kan kanarra caalu yoo ganaan godhu. Safaratti hin jaalallee koo egaara.
Jaalallee koo wallaaltee moo obsee madhaka? Obsee makoota hoteela keessaa hojjeta? Qosaa akka hin taane kan ammaa qosaadha jedhe. Lalisaa koo. Isa dhiisii kottuu taa'i. Maal taate? Seenaa kee sana waan baay'ee sana dhuskitee jirtu tokko lamaan dafiitiin natti amma kana. Amma kana. Lalo seenaa maaliin qaba waan dhokatu? Akka harmee koo dhukkuu beekta kana caalaa maalan si dhosseen? Kana beeka kan biraa waan nu dhuskite qabda. Dafii amma kana natti himi. Garuu waan kana dhageessee kana dhiistee deemne dura waadaanaaf gali. Haasa'i itti fufisiin jechaan jira. Lalo akka harmee koo dhukkuu beekta. Anis immoo ishee wal'aannachuuf jecha bu'aa baay'ee hedduun dabarse. Dabarsaasin immoo jira. Kanaaf iyyuu harmee koo wal'aannachuuf jecha maallaqa argachuuf jecha hoteela keessatti dhiira wajjin ciisa ilaallu. Jaalladheen immoo miti beekta mama akkasii jaalladhu beekta. Garuu immoo jireenya ishee dabaluuf jecha dhiira waliin ciisuu rakkoo meeqa arguu dirqameera lalu. Kanarra maaltu si hafe? Dhiira kan biraa faana ciiseetta miti? Maaltu si hafe ree? Duukaa galuu qofa malee maaltu si hafe? Lalu jaalladhe waan an godhe sitti fakkaata? Waan tokko farkaan qabu maal godhush? Kanaaf iyyuu akkan taa'ee harmee koo dhukkubsattu ishee argee ga'e akkanii. Harmee kee qoricha bitaan turre? Qarshii xiqqoon argadhu sitti laadhee harmee kee qoricha bitisiin jechaan turre? Kanaaf iyyuu duukaa galuun qaban ture jechuudha. Miira koof jedheen duukaa ciise jechuudha lalu. Kana yaada hartaati. Miira keef jetteedha malee kan biraa maaliif barbaaddere? Tole. Silumayyuu akka wanti kun uumamu bareen ture. Ani immoo sitti immoo harmee koo caalchisee sin jaalladhu. Yoomiyyuu taanaan harmee koo wallaansifachuuf fayyummaa ishee deebifachuuf ganaan kana caalaa. Hingaa kana caalaa akka tinatti taasisu hin barbaadu. Lalu jaalladheen godhe kanatti nan hubanne eenyuun nu hubatash. Harmee koo dhukkubsattu akkan zimmadhee taa'ee ilaaluu barbaadde. Kanarratti waan tokko si hubachuu hin barbaadu. Kana caalaa lalisaa beeka jettee cinaa koo kanaaf hin dhaabbanne. Lalu jaalala keenyatti garaan jabaatiin. Jireenya kun jeeqiinii siin jedha. Eessa deemee naannaa kan namni kan na beellamne. Anis nan barfadheemu. Akka garaan ittiin jabaanne beeka. Tokkicha koo. Maal dhamaamna dubbistati naan? Maal taati? Maal dhanne si barfachiisu? Beektamni waa'ee koo harar yoo tokko na wal si barsiisaa jettee sun isaanitti bareedee mul'achuu fedheen tarii natti qaanuuf taa'edhe. Ahaa kanaaf hiriyoota keerraatti dhadheeffata jirachuu deemte jechuudha. Natti hin bareedne isaanitti bareedee mul'achuu fedheenna. Kanaaf turteere? Eeka kana malees uffata koo durii dhaayyoon si bira dhufe hiriyoota kee biratti si qaanessaa jedheen amma mana hiriyoota koo deeme na jijjiirradhutti natti barfate maaloo dhiifama naa godhe. Kun dogongoradha. Hiriyoonni koo wanta ni jaalladhe naa jaallata akkasumas immoo wanta ni jibbe naa jibbe. Hiriyoota kootti bareeddee argamuuf jecha wanta hin taane hojjette. Toleshi balleesseera. Dhiifama naan gootu? Ayi rakkoo hin qabu. Wanti guddaan balleessaa kee amanuudha. Hiriyoonni koo immoo baay'ee si eegaa turani sokkan. Akkam nama aarsu? Isaan biratti daqiiqaan tokko gatii waan qabduuf deeman malee si arguuf baay'ee hawwanii turan. Amma isaan dhiifama naaf hin godhanirree? Rakkoo hin qabu maaltu itti jabaata jetteetu kottu guyyaa biraa bartaa'anii. Afachu. Na jaallattaati garuu? Baay'ee malee maal jechuudha. Amma akkas jaalladhuun beektu ati. Nan beeka garuu immoo hiriyoonni kee yeroo isaan nagatanii deeman ati teessee na Ahaa akkasii kanumaan bartee? Duruu beeka. Balleessaa guddaa bakka ati na deemnetti hin argame. Bareedduu akkamati maanni maaf ariifattee akkasitti na waamteeyyuu? Itti immoo dhiisuu laata? Akkam godhiisitti garaa naaf lafa laata? Itti nima. Laloo koo balleessaa guddaa bakka ati na deemnetti hin argame. Innis maalla yoo jettee
torban darban guyyoota laguu ja'a turan. Sana booddee siin gaafachuufis akka hin qabne waanan beeree akkootti bilbileen akka inni birrii naaf liqeessu gaafadhe. Innis naaf laatee anis erga waanan barbaadu bitadheen booda guyyoonni koo erga darbanii booddee naa bilbile. Sana booda laluu duukaan ciise. Obsee koo ana malee dhiira kan biraa faana ciistee beekta jechuudha. Lalu dogoggora koo jalqabaadha beektaa miti kana dura. Anaan nan gaafatti turte. Maaliif? Wanta godaannisa namatti ta'u kana filatte obsee koo. Maaf utuu natti himin dogoggora akkasii filatte? Lalu murtoo tokkoon qaba. Nama badii akka wajjin ta'uu keerra nama siif ta'u, nama amanattu, nama jaallattu, nama akka garaa kee barbaadadhu. Obsee koo siin nan jaalladha amani. Addunyaa kanarraati siin ala eenyuun hin jaalladhan. Naman addunyaa kanarraati hamma kee jaalladhu qaba obsee. Anuu lalu beektaa miti? Otuu beektee maa akkasiin gootu turte. Argitee akkati nan jaallanne mirkaneeffadha. Obsee koo nagaa ta'i. Lalu akkas miti. Akkas miti naan hin jedhin. Anaan na gaafatte na biraan dhabdu. Lafan barbaade lixee siif hin fidan ture. Obsee ani kana waan hin jedhuun qabu. Nagaa kee ta'ee jiraadhu. Anaan garuu kana caalaa nan beektu. Namichi maduuqaa bultee duukaa jireenya gaarii akkas hin jiraattanis siniif hawwu. Waan tokko na hubadhu. Maal akkan si hubadhu barbaadde? Innis onnee qulqulluu jaalala miidhagaa fawwata akkan si jaalladhu. Akka tibartuun barbaada. Tasumaa kanallee baruu hin danda'u. Nagaa kee ta'ee jiraadhu. Jaalladhee waan hin godhe sitti fakkaata. Nama hin gaafatiin hin jiru. Bilbilli kee karaan si argadhu kamiyyuu cufaanaaf ta'e. Nan dubbisiin. Maaliif bareedduu qumaafin sin dubbisu? Jamma kana isa turte harrammoo isaa baate. Taa'e kaasammoo sin hubachiisaati. Na gadhiisi lalu. Eessaa dhuftaan jedhee. Sin hubachiisa bareedduu ko. Waan na hubachiistu tokkoyyuu hin qabdu. Maaliif taa'e na dhaggeeffadhu waan isitti mun qabaati? Tole yeroo baay'ee hin qabu. Maaf amma kana baddee? Maaf waan hundumaa cufatte amma kana narraa fagaatte? Obsee koo waan ta'etu na mudate. Innis immoo maalidha beektaa? Guyyaa ta'e utumaan karaarra deemaa jiru namicha isa yeroo baay'ee si hordofu sana duukaa walitti baane. Achiiti immoo waa'ee kina gaafateennaan anis baay'ee itti dheekkamuurraan kan kee wal qabanne achitti lolli cimaan uumameen mana dabaa galeen ture. Kunoo har'a argan sirraa fagaadheetti ji'a 2 guuteera. Kan biraaf miti bareedduu kanaafan sirraa fagaadhe. Naa jirtaati garuu. Maalaa saarta? Waan taa saartu dhugumadha? Eeyyee bareedduu rakkoon kun sababii na mudateef malee garaa isa kamiin sirraa fagaadha jetteetu. Maaf immoo natti himne maaf immoo amma kana na dhiphise amma kana immoo maaliif turte? Akkamittiin akka isitti himuu barbaadde balaa akka tasaatti na mudatedha. Nama tokkoon iyyuu yeroo sanatti qunnamee argachuu hin dandeenye. Tole laloo. Akkan si jaalladhu beekta garuu immoo anammaa sitti nama eegaan jira lalu. Jireenya mataa koo jalqabe. Nama maalii eegaa jirtaayyuu? Lalu jaalallee goradheera. Si eegii dadhabee waan nan uffitee na jibbitee narraa fagaatte natti fakkaateedha. Obsee koo ji'a 2 gidduutti moo? Lalu maal godhinaan jette? Bilbila kee na yaale nama si beeku kamiin iyyaafadde? Murtoo biraan qabu lalu. Amma jaalala nama kan biraa faana jalqabeetta jechuudha kaa. Eeyinoo lalu iddoon deebine deemeera. Anaan dhiistee moo obsee koo? Jaalladhee waan hin godhe sitti fakkaata. Nama hin gaafatiin hin jiru. Bilbilli kee karaan si argadhu kamiyyuu cufaanaaf ta'e. Ji'a 2 qofa na eeguu dadhabdee obsee koo. Tole laloo. Amma waan tokko duwwaan si rakkisa. Innis jaalalleen koo dhufaa waan jiruuf ka'inaaf deeme. Sanuyyoo sitti wal agartuu bakki kun bakka koof bakka kee tureen bareedduu ko. Laloo dubbii biraan barbaadu. Innis dhufaa waan jiruuf ganaa dubbii biraa keessa galuu mannaa ati deemi. Tole jireenya gaarii siniif haa ta'u. Laloo. Maal jette?
takkaasee hammadhu. Maali sanawum takkan talitti kana na jibbisiisu jiru dhugaa. Wayyoo haadha kun seexanadha malee namiti. Wayi immoo AI dha. Ani kanan jedhamu talittiin jaallattaa garooti. Maali sanawum takka ishee addunyaa kanarra na jibbisiisu jiru dhugaa waaqa. Sammuu ishee eeguuf jedheen duukaa isaa malee jechuudha. Namum takka ishee na jibbisiisu jiru. Amma tuun keessin dhiisattiin jedheeti arruma qoricha dhuddee fajjeesti. Kanaafiyyuu maal gochuun qabareeni sammuu ishee eeguuf ishee duukaa jiraachuun qaban. Malee maalani kana nama dha'in jaalladhamoo? Jedhe bakka ishee sittaa tolu. Haa ta'ushi hin badiin. Hello obsiiko. Okko bareeddu. Eessa jirtaa? Kunoo laloo wal agarrannaan inni isa eegaa jira. Tole ishee bakka faayila telegiraamiidhaan si erge ilaalishi. Amma seena tole. Ishi. Maali sanawum takka ishee addunyaa kanarra na jibbisiisu jiru dhugaa waaqa. Sammuu ishee eeguuf jedheen duukaa isaa malee jechuudha. Namum takka ishee na jibbisiisu jiru. Obseeko bareedduu kokkamati. Nagaadha miti. Ani meechuudhaan ansi malee jireenyi koo dukkana dhugaa waaqa. Amma tun dunuun fadhe dukkana natti mul'ata miti. Batuutti na bira hin jirtu ta'es akkasuma jireenyi koo dukkana dhugaa waaqa. Maal akkan itti si yaade? Maanni? Anis akkasuma si yaada. Ansi malee mana ibsaan keessa hin jirredha. Anis akkasuma. Dhugaa anoo qofaa koodha jedhee yaaddaa malee achis akkasuma dha sana nama maaltu na yaaddessere. Jaalala keenya kana baqqaasa namni baay'een isaan akka wal jaallatu jedhee nutti naafu kana baay'ee man gammadaaman isatti. Baay'ee. Ati yoo? Anis akkasuma. Meegaa namame jaalala keenya kan ilaalchisee waa si affeeru. Seeraan dhaggeeffattaa miti? Maali sanawum takkan talittii kanaa na jibbisiisu jiru dhugaa. Wayyoo haadha kun seexanadha malee namiti. Wayi immoo AI tekinooloojiin baay'ee fagaatee sagaliitiin AI jechuudha. Viidiyoo kee kana fuudhanii kan biraa godhu. Kun AI dha dhugaa namiti. Maal ana tokko siin jedhamoo? AI dha. Nama miti isheeti. Kana beektaa? Maal ture kuni siin jedhee? Lelo waan biraa miti. Jechuun abbaa qabeenyaadha beekamaadhas. Kanaaf jedhee suuraan waliin ka'ee jennaan duukaa kee noormaalidha. Abbaa qabeenyaa sababii ta'eef suura duukaa naa kaataka. Noormaalidha amlaloo jechuun namni akkasitti duukaa kana wal duukaa kana nan. Kan biraa hoo maal fa'aa gootaniyyuu? Kan biraa leloo waayyuun gooneem kanuma dhaam. Kanuma qofa suuraama qofa kaatanii jechuudha. Namicha abbaa qabeenyaadha. Leloo maaf negatiivii yaadda? Jechuun footoma duwwittiidhaan kan inni wajjin kaan. Maaleessaa negatiivii yaadde anoo negatiivii yaadne? Jechuun footoo wajjin kana naan jedhee anis duukaan kee waan si aarsummoo natti hin fakkaanne. Kanaaf negatiivii yaadde leloo. Beekta miti iddoo guddaa kan isiif qabu. Akka ani baay'ee si jaalladhus beekta miti. Maal leloo anis akkasidha. Inni garuu har'aa kaasee hin dhume. Hin dhaabbate. Maa jechuudha? Namichuma suuraa kaate duukaa dhaqeetii jaalala kee jalqabii duukaa jiraadhu. Ani immoo bakka kabajaa malee bakka salphinaa dhaabbachuun barbaada. Galatoomi. Leloo na dhiistee deemaa hartaam. Eeyyees dhiiseen deemaa jira. Deebiteen dhuftu? Lakkin dhufu. Leloo angaruu yoomiyyuu akkas jaalladhu akkan irraanfanne. Deebitee immoo dhuftaa? Lakkin deebi'uun jedhee. Leloo dhiifama naa godhe garuu maaf amma nagaraan natti jabaatte? Kanarratti waan man dhiifama siif godhuuf hin qabu. Galatoomi. Sitti immoo hojiin kee kana dhashi jaalallee wajjin adda na baaste. Sitti immoo jechuudha lammaffaa dhaaban dhaabbadhu akkan dhaabbanne. Kanuma ture inni kaayyoon keessa siif milkaa'eera immoo adda baaneerra shi jaalallee wajjinis. Ishi footicha eenyu dabarseef? Sitti immoo waan fedhatu kanaan booda dhaaban dhaabbadhu akkan dhaabbanne shi. Galatoomi waan gooteef immoo. Maaliif si godhe? Maaliif hundi iffatti taphatte? Erga dhiifama kee dhabee fuula kosirraa galagalfachuun murteesseera. Mami, amma dhiifama siif gochuun dirqama natti ta'eera.
Daandii koo irraa ture. Arras akkuma yeroo kaanii dhiifama na gaafatti jettee yaadda taanaan dogoggortee. Arrasii osoo hin taane anatu dhiifama si gaafachuu qaba. Sababni isaas onneen koo yeroo hundumaa si qofaa akka jaallatu anatti himi. Ani immoo badii kee sababeeffadhee yeroo hundumaa sirraa fagaachuu filachaan ture. Isa kanaaf immoo onneen koo yakkamaa godhee badii anatti mureera. Anis kanaaf dhiifama si gaafachuufan murteesse lalii. Maaliif si godhe? Maaliif onnee kootti taphatte? Erga dhiifama kee dhabee fuula koo sirraa galagalfachuu murteesseef maammee bilbileen ture. Maal godhe jettee bilbiltaaf? Yeroo darbee akkasii walitti buutanii turtan dhaga'een ture. Garuu dhiifaman godheef akka naan hin jenne qofa. Sirraa abdii waan hin kuteef isaaf dhiifama gochuun murteesse. Yaadataa yeroo meeqa deddeebi'ee kan dhiifama siin jechaa ture. Yoo xiqqaate yeroo 10 ol dhiifama na gaafatte. Ani immoo dhiifama siif gochuu dadhabuun koo badii ta'uusaa beekee ammaan booda deddeebisa yeroo 10 ol dhiifama si gaafachuu murteesseen jira. Hacikoo dhuguma garaatirraa dhiifama naaf gooteetta? Na amani lalii. Kana booda matumaa deebi'ee badii kee tokkollee yaadadhu.